Mooyuun mooyatamuun it is normal, no waanuma jiru. Xiqqoo akka sabaatitti, akka biyyaatti gaafa laallu, namni 10,000, 15,000, namni 20,000, nama 111 garafuun sun ይሰማል። እኔ እንደ አንድ ዶክተር አዝኛለሁ። Garuu moral kaasaa eda giiftiin naa kennamaa bule moral kaasaa deebi'eera si galee. አዝኛለሁ። ያሳዝናል። Ta'uun qabu ture. Erga ta'e immoo wanta ta'e kana keessatti, waan ta'e kana keessatti, an guyyaa dubbata ture, waan ta'e kana keessatti bakka dhayxu, nama bira dhaabbattu, nama dhiiftu habibi beeku malee ammana kana keeyrimaa fi wanni hunduu keeyrimaa fi taphatteerta, mooyatamteerta. Yoo mootellee ati mubaarakima, mooyatamtullee yoo mubaarakima indaayissamma mooraliin sitti hin dhagamin. Tokko kana. Inni lammata deebiin deebisee nama viidiyoo keessa jala seenee ilaalaa bule du'it gootee deebifta. ይሄ ጥሩ አይደለም። Ati ima deemi akkas jedhe. Dheengadda soddaan hin agarre, kaan obsaa, kaan gorsaa, ጉዞ ወደፊት jedhe. Erga inni mootummaa ta'eyyuu haasaa bareedduu dhaabbichuun jira, sanuma dhageeffadhe. Obsaatumaan gorsaa akkasitti dhiyaatu, gorsaa kaan obsaa ወደፊት ቀጥል እንጂ መልስ amma si wanni si miidhu yeroo baay'ee deebii deebifta. Deebii deebifta. Kunoo doktorri si yaalaa jiran. Amma tokkoffaa deebii namaan deebisin. Du'it namarratti hin godhin. Lammata mootu firaaf diina kee addaan baafadhu. Ati miskiina, namuma guyyaa tokko miira keessa galee mirqaanee qurxummii fi manigaanii ol darbe fuutee monitor kennitaa fi inni fira keetti gaaf giiftii dhaabuti ይሄም መሆን የለበትም። አስተካክል። Kun amma bakka namni nuti dhaga'u sitti hima. Ilaa amma mana kiyya kanatti warri leenca kennu monitor miti. Rabbi itti kenna yoo fedhannaa kennan, yoo fedhan dhiisanii. Miskiina mana madaamtu yoo jaarsi isaanii mana keessatti aarsee asitti dhufee jaarsa ofii block ittiin qoraa jechuudha. Akka mana kiyyaa block hin taaneef jaarsi kabajaan wajjin jiraata jechuudha. Maaf akkatti sammuun dalagsiifneeti? Nama tokko lama giiftarallee akka mooraaliin ittiin dhagamne yoo kenniteef illee ande anammoo osoo Ameerikaa jiraadhee guyyaa 2 dhufee manigaanii guyyaa 3 wal jala si kenne, achuma monitor naa kennita. Ani giiftii si kenne jechuun guddina kee barbaada jechuu miti. Si jaaladha jechuu miti habibi. Giiftii Amaarri si kennaa oola. Tigreen si kennaa oola. Kana kanallee osoo addaan baafattanii, gabaabumatti gorsaa osoo qaxaratte sammuun kee kun illee busy beeyta. Abbaa jaartiin jaarsa walloolte si bira dhufti, ka jaarsi hiike, ka jaarsi waa nyaate jala si bira dhufa waan ta'eef ቢያንስ የተማረ ሰው warra nama sammuu kee kana manage godhu, akka itti miidiyaa fayyadamtu manage nama si godhu, gorsa nama hojii barumsa xumuree hojii dhabe silaa Itoophiyaa osoo qaxarattee የተሻለ ነገር ላይ ትደርሳለህ የምለው ተስፋ አለኝ። Haala kanaan yoo deemte maati waggaa 1, waggaa 2 ammallee gaafa wanni kalee dheengadda wanni kun dhume dhufteetuma game beelamatti ጥሩ miti. Anama caamaa saqqalee raraal gameiin taphadhula. Giiftii gameiyyuu si wajjin malee taphadhula. Amaara wajjin cinqii hin danda'ula. Maaliif ani gorsallee qabu hin laala qaruu ta'e beeytaan maaltu maal godhaa jira, namni kun maal natti ajame, nama kana ofirraa laalaa, nama shakkaa, nama diyaaspoora dhufee birrii keessan si erga onaan jedhu nama sanin eega jala bu'e. Maaliif maalumaaf birrii naa erguu yaadatee ciise sa'a tokko hassaba screenshotii kaayatee akka evidenceiitti mallaqa na nyaate jedhee ittiin na arrabsuufi ittiin na arrabsiisuufi si galee xarxir bakka namuma si nama kana jaaladhu malee hin amanin. Nama hin jaaladha malee hin amanu. Rakkoon kee nama hin jaalatu iyyuu osoo hin taane hin amantaati. ይሄንን ተው እሺ። ለማንኛውም እሺ mudannoon kee maaliif waa jettee na gaafatte gaaffii. Maaltu sitti dhaga'ame? Kana miti. ተሰማ Ayyee, galatoon. Ani dhugaa rabbii dubbachuudhaaf anna ummatuma na jala jiruuf garaa na nyaate jalqaba. እሺ ጉዲታ Dhaggeeffadhu. Nama 100,000 amma koo namni tokko namni na tuqaaru hin jiru. Adeemtu achi deemtu nama 110,000 inni firaas inni diinaas nama 110,010 quba qabaara malee dagatameen tokko jedhe. Lammaffaa immoo dhugaa dubbachuudhaaf uummanni dhufe hundi isaa otoo malii gaanii qabatee dhufe injifadheera. Gifterri dhufee join hin godhin hin jiru. Amma rakkoo maa inni? Giftera warra duraanii irratti hirkatee jira uummanni. ምን ግዴታ አለባቸው እንዴ? Dirqama qabu moo mana namaa dhaquu dhiisu gifteroonni warri duraanii. Warra jaallatu dhufee kenneera. Kan userii kennee jira. Jaalmootii jiraa ormi hin beeku. Rabbi umrii isaa dheeressu anuu hin beekuun. Rabbiin garuu darajaa tooppiidhaa qabate dhufe. Dhageessanii. Jaal mootii maal anuun beeku bar. Eenyuun hin beeku. Eeshi. Rabbi isaa jaallatu nama mana jaallatu eetti fakkaata. Tokkoffaa dhufee toophii qabatee nama kute. Dhageessanii walumaa galatti warri geemaa waa tattaphachiisaa turre ammas geemaa guyyaatti tattaphataa jiran ni jiru. Biyaans biyaans isheen waan jedhamu jira. Ana yoo ta'e isatti na beektu. Geemni lama sadii guyyaan geema sadii taphachiise jira. Guyyaan geema lama taphachiise jira. Jira miti bakka kaleessa namni kun gaafa keenya miira sana beeku sii galee miira mo'atamuuniif mo'achuu qabu beeku. Yoo xiqqaate ji'a tokko keessa nama torba saddeet nama 20 baa taphataan. Hunda isaa bira immoo dhaabataan jira yoo hin jenne illee nama tokko lama sadii na darba malee yookiin rafeennaan. Harka caalu taphachiisaan as ga'e. Jarri jarrooti giftara jararraa fudhataa jiru yoo illee ofii naa kennuu dhiisan viidiyoodhuma tokko please nu arguu sammaa nama akkanaati. Geema gaafa akkasii qaba. Waan dandeessan support godhaa yoo jedhanii jara dhaga'ee dhufee naa kennaa osoo hin taane yoo akka jarraa dhufee numa nan laala geemicha jedhee taa'ee ilaalaa dhagee giftarri tarii waa darbachuu isaan mala. Galee onnee tokko naa kennuu isaan mala. Bar famousaas ta'ee warra geema taphatu warra viidiyoo hojjedhe viidiyoo waan jedhamu of jalaa kaasee kan kana booddee. Viidiyoo meeqa funaanaa oladha gara viidiyoo 30 mala of jalaa kaasee. Warra viidiyoo hojjetaa fi ture biyaansi viidiyoo naa hojjechuu qabu. Yoo mucate tokko dhufanii illee giiftii yoo dhaban maniigaalii tokko yoo dhaban immoo dhufanii mataa taabiidhaan copy linkiidhaan qabsee wajjin jirra jedhamuu qaba ture. Ana yoo ta'e geema beellamaatii miti akkasuma gastii irrattu akka keessa waa jiraannaan wallaahi biran darbu gastii sheemiin na qaba gastii irra dhaqee taa'ee biraa jechuudha. Dogoggoroonni an dogoggoraa ture nanutu jira. Gara fuulduraatti nan sirreeffadha. Warri dhuftanii support na gootan galatoomaa ulfaadha. Waan an isiniin jedhu hin qabu jecha isinii dhabe. Keessattuu immoo manni koo cufatee ka'ee yeroo deebi'ee banamu sakandii keessa naa deebitanii waan dandeessan gootanitti qabaachuuf dhabuu waan biraati. Akkaataa yeroo mucate nama 20 30 oltuu dhufee WhatsAppii irraan akkamitti leenci bitama eenyuun biratti bitanne akkaawuntii nu ergi maal har'a naggeeffadha jechuudha. Walumaa galatti akka dubbattu afaan foon jabbii moo maal jedhan akkatti dubbattu si dhabsiisa. Lamaanninyawam rabbi jira waan jennu qaba. Thank you. Thank you mama jechuun. Akkana dhungatti bareedduu wayii maasha Allah tabaarakallah. Min haadhi. Min.